Fuune, akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork? Odeessaalee keenya kan guyyaa irraa qabannee jirra. Qopheessee dhiyeessuun kan isin faana turan Bunnoo Waabeqoote. Isinis hanga xumura sagantaa kiyyaatti akkana faana turtan kabajaan isin affeera. Waraanni Bilisummaa Oromoo zoonii Kaabaa fi zoonii Kibbaa miseensota haaraa eebbisiisuun himamee jira. Baashaggar aanaa Fantaallee keessatti namni 5 hidhattoota PP'n ajjeefamuun himamee jira. Paartiin Tigraay TPLF aadde Keeriyaa Ibraahimii fi Muluu Gabre Egzaabiriin miseensummaa paartichaa keessaa haquu beeksisee jira. Rakkoon lammiilee Itoophiyaa Saawudii Arabiyaatti hidhamanii jiranii sadarkaa olaanaa irra jiraachuu hidhamtoonni himaniiru. Kunneen hangafoota oduu turanii, irra deebiin akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork. Waraanni Bilisummaa Oromoo zoonii Kaabaa fi Kibbaa miseensota haaraa eebbisiisuun himame. Waraanni Bilisummaa Oromoo zoonii Kaabaa Kaaba Oromiyaa Wallootti miseensota haaraa leenjisaa ture eebbisiisee jira. Miseensonni haaraa kunneen ji'ootaaf leenjii fudhachaa turan xumuruun eebbifamuu maddeen keenya dhaabicha irraa argaman nuuf eeraniiru. Haaluma wal fakkaatuun Waraanni Bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa miseensota isaa leenjii xumuran eebbisiisuun dirree qabsootti makuu maddeen keenya himaniiru. Waraanni Bilisummaa Oromoo loltoota hedduminaan leenjisuun kutaalee Oromiyaa hundatti bobbaasaa jiraachuun isaas ni yaadatama. Oduu biraatiin wal waraansi loltoota mootummaa Itoophiyaa waliin taasifamaa jiru itti fufuun guyyaa har'aas bakkoota muraasatti adeemsifamuu maddeen keenya nuuf eeraniiru. Haaluma kanaan zoonii giddugaleessaa Shawaa Lixaatti wal haleellaan raawwachuu odeeffanne jirra. Kibba Lixa Shaggar aanaa Qarsaa Maallimaa keessatti dargaggoonni 6 mana hidhaatii baafamuun ajjeefaman. Murni bilxiginnaa impaayera Itoophiyaa kufaatii jalaa baraaruuf namoota nagaa maqaa itti maxxansuun erga shakkee booda mana hidhaatti naquun dararaa raawwachuun achii baasees haala suukanneessaa ta'een ajjeesee gataa jira. Haaluma kanaan Kibba Lixa Shaggar aanaa Qarsaa Maallimaa magaalaa Leemman keessaa mana hidhaa aanichaa keessaa hidhamtoota maqaa siyaasaan yakkaman 6 baasuun daandii gubbaatti rasaasa itti roobsanii ajjeesuu jiraattonni magaalicha irraa nuuf himaniiru. Akka jiraattonni jedhanitti shamarri tokkoo fi dhiironni 5 ajjeefamuun daandii gubbaatti gatamuus himaniiru. Namoonni ajjeefaman kunneen dargaggoota ta'uu himuun rasaasni mataa isaanii keessa waan rukuteef adda baasanii maatiif himuun illee rakkoo ta'uu himaniiru. Itti dabaluun jiraattonni akka jedhanitti dargaggoonni hedduun aanaa tokko keessaa qabamuun gara aanaa biraatti geeffamanii ajjeefamaa jiru jechuunis nuuf addeessaniiru. Gareen maafiyaa PP yakkoota namoomaa fi daguuggaa sanyii uummata Oromoo irratti dalaguu itti fufuun jireenya hawaasichaa addeessaa jira. Baashaggar aanaa Fantaallee keessatti namni 5 hidhattoota PP'n ajjeefamuun himame. Baashaggar aanaa Fantaallee keessatti namoonni 5 haala suukanneessaan hidhattoota sirnichaan ajjeefamuun tokko yoo madaa'u, galma waaqeffannaa dabalatee manneen namootaas gubachuun barbadaa'ee jira. Murni bilxiginnaa impaayera Itoophiyaa keessatti aadaa, safuu, amantaa fi ilaalcha gaarii hawaasni Oromoo qabu ija tuffeen ilaaluun abboota amantaa adda addaa kan sabaan Oromoo ta'an sababa Oromummaa qofaan ajjeesuu fi hidhee dararuun cinatti manneen amantaa hedduus gubuu jabeessee itti fufee jira. Ajjechaan uummata nagaa irratti geggeeffamaa jiru jabaatee itti fufuun namoota maqaan isaanii Fantaallee Daadhii fi Bulgee Elamoo kanneen jedhaman akkasumas nama 2 kan maqaan isaanii hin beekamne immoo mana hidhaatii baasanii ganda Dheebii bakka Haroo Huubaa jedhamutti yoo ajjeesan, nama Bal'aa Boruu Hawaas jedhamu ammoo rasaasaa rukutanii madeessaniiru jedhame. Akkasumas gaafa Guraandhala 22 bara 2024 nama sammuunsaa fayyaa hin qabne maqaan isaa Adam Wadaay jedhamu ajjeesuu jiraattonni himaniiru. Aanuma Fantaallee ganda Haroo Qarsaa bakka addaa Haroo Hoobaa jedhamutti galma amantaa waaqeffannaa maqaa Abbaa Gadaa Baalchaan beekamu ibiddaan gubanii barbadeessuun manneen jiraattota hedduus gubuun himamee jira. Akka heera impaayera Itoophiyaa irratti barreeffamaa jirutti amantaa fi siyaasni falaasama garaagaraa akka ta'etti kan himu ta'ullee, taateen lafarratti mul'atu faallaa heeraa ta'uun Koroneel Abiyyi Ahimad abboota gadaa ajjeese Waraana Bilisummaa Oromoo maqaa balleessuuf akka yaalaa ture yeroo ammaa siyaasa xixiqqoo of harkaa qabuun manneen amantaa gubuu fi abboota amantaa ajjeesuu irratti fuulleffatee akka jiru beekamee jira. Caasaan mootummaa PP ilaalcha doofaa sirna nugusummaa waan dinqisiifataniif gocha nugusoonni saboota biyyattii irratti dalagaa turan irra deebi'uun hawaasa biyyattii dararaa jiru. Paartiin Tigraay TPLF aadde Keeriyaa Ibraahimii fi Muluu Gabre Egzaabiriin miseensummaa paartichaa keessaa hir'isuu beeksisee jira. Paartichi miseensota isaa kana kan hir'iseef yeroo waraanaa mootummaa federaalaatti harka laachuun iccitii dabarsanii kennaniiru jechuun miseensummaa irraa hir'isuu beeksisee jira. Miseensonni koree giddugaleessaa TPLF lamaan geggeeffaman aadde Keeriyaa Ibraahimii fi Muluu Gabre Egzaabeer waraanni Tigraayitti osoo hin eegaliin dura mootummaa federaalaa keessatti aangoo olaanaarra kanneen turaniira. Aadde Keeriyaa Ibraahim Abiyaayi mana maree federeeshinii yoo turan, aadde Muluu Gabre Egzaabeer ammoo deetaa ministeera geejjibaa turani. Yeroo waraanni Tigraayitti geggeeffamaa ture mootummaan federaalaa magaalaa Maqatee to'atetti to'annoo jala ooluun mana hidhaa erga turanii booda waliigaltee Piriitooriyaa booda gadi lakkifamuun isaanii ni yaadatama. TPLF ibsa kamisa kaleessaa Guraandhala 22 baaseen aadde Keeraa Ibraahimii fi aadde Muluu Gabre Egzaabeer diinatti harka laachuun iccitii baasanii kennaniiru jedhamuun gamaggamni irratti godhame akkaataa dambii biyyaatti koree giddugaleessaa fi miseensummaa TPLF keessa akka hir'ifaman murtaa'uu beeksiseera. Dabalataanis namoonni lamaan hir'ifaman kunneen gocha isaaniitti baay'ee gaabbanii hojiitti bobba'an irratti uummata isaanii tajaajiluuf waadaa galaniiru jechuun ibsi TPLF baase addeesseera. Gama biraan ammoo miseensonni koree giddugaleessaa paartichaa biroon to'annoo mootummaa federaalaa jala turan itti gaafatamummaa duraan irra turaniin akka itti fufanis murtaa'ee jira. Bifuma kanaan Dr. Addis Alem Ballamaa, Dr. Ibrahim Takastaa, Dr. Salamoon Kidaanee, Atsibaa Aragaawii, Kiroos Hagos, Dr. Raadaa Ebaree miseensummaa koree giddugaleessaan akka itti fufan godhameera. Miseensonni koree giddugaleessaa fi miseensummaa TPLF irraa haqaman kunneen mootummaa federaalaatti harka laachuun iccitii baasuun himatamanis iccitii maalii akka baasan garuu TPLF ifa hin godhin jira. Rakkoon lammiilee Itoophiyaa Saawudii Arabiyaatti hidhamanii jiranii sadarkaa olaanaa irra jiraachuu hidhamtoonni himan. Jiruu fi jireenya isaanii fooyyessuuf gara biyya Saawudii Arabiyaa kanneen godaanan lammiileen Itoophiyaa haalli jireenyaa isaan ganuun manneen hidhaatti gidirfamaa jiru. Lammiileen Itoophiyaa irra caalan isaanii Oromoo ta'an daa'imman waggaa 2 hanga namoota gurguddootti mana hidhaatti naqamuun dararamaa jiru. Haalli qilleensa biyyattii jijjiiramaa ta'uu isaatiin hidhamtoonni kunneen dhibeewwan gifiraa fi TB'n dhumaa jiraachuu maddeen keenya himaniiru. Hidhamtoonni kunneen uffati isaanii irraa dhumuun akkasumas baay'atanii daree tokko keessatti waan hidhamanii jiraniif dhibee daddarbaan hiraarfamaa jiru. Mootummaan Saawudii Arabiyaa gara biyyaatti isaan galchuuf fedha qabaatus Embaasiin Itoophiyaa Jiddaa jiruu fi mootummaan Itoophiyaa fedha dhabuu isaatiin lammiileen kunneen mana hidhaatti gatamanii jiru. Ummannii fi miidiyaaleen dhimma hidhamtoota kanneenii ija callisaan otoo hin ilaalin irratti dalaguun lammiileen kunneen ukkaamsa oormaa jala akka ba'aniif dhiibbaa akka uuman waamichi taasifamaa jira. Hayyeen kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork odeessaaleen keenya kan guyyaa har'aatiif qabanne kanneen hangasii turanii qopheessee dhiyeessuun kan isin faana turan Bunnoo Waa Beekooti. Isinis qophiileen keenya yeroo hundumaa akka isin bira ga'aniif toora YouTube Gullallee Miidiyaa Neetwoork subscribe, share, like gochuun dagatinaa isiniin jenna. Waan nu daawwattaniif galatooma.